Ashama kabajamtoota yeroo hojii kabajamtoota manguddoota keenyaa fi keessummoota keenya akkasumas dargaggootaa fi shamarroonni keenya warreen waamicha keenya dhaga'uudhaan asitti nu argamtan hundi keessanuu galatoomaa isinin ja'a. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana haalli yeroo ammaa kana ilmaan Oromoo irratti biyya keenya keessatti Oromiyaa irratti gaggeeffamu jiru kan hedduu yaaddeessaa ta'e namni hundi kan beekumatti fakkaata kan hin beeknes hin jiru. Kanaaf jecha waamicha qeerroo magaalaa Fakkii gara isinii godhate asitti kabajanii nu argamtan hojii keessan dhiiftanii bashannana keessan lakkiftanii aarsaa kafattanii yeroo keessan asitti nu argamtan irra deebi'ee isin galateeffachuun barbaada. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana jaalala keenya hayyoonni keenya kanneen gurguddaan akka jaalala dhaamsa yeroo ammaa dhaamsa yeroo ammaa kana nu godhan akkuma mootummichi nama nyaataan mootummaan abbaa irree kan Oromoo balleessuu fi dhabamsiisuu barbaadu Oromiyaa Tigraay godhee jijjiiree tokkummaa Habashootaatii fi Itoophiyaa kan dhaabuu barbaadu labsii nurratti labse jaalli keenya hayyuun keenya Jaal labsii uummata Oromoo addunyaa kana irra sagantaa hiree bakka argatanii biyya namaa keessa jiraatan hiree baqattummaatiin jiraachaa jiran hundi ilmaan Oromoo kan mootummicha jalaa biyya alaa jiran hiree qaban bakka jiranitti tokko lamaan ijaaramanii akka of ijaaranii biyya keessatti qeerroo biyya keenyaa kan harka duwwaa dhumaa jiran bira dhaabbatan labsii nu godhanii jiran. Sanarra dhaabbachuudhaan qeerroo magaalaa Tarkii eeggata qeerroo magaalaa Akkuma maqaa jedhamu walitti dhufanii buusii dhaamsa jalbu'an fudhatanii buusii guddaa buufatanii qeerroo bira dhaabbatan nutis qeerroo magaalaa Tarkii bira dhaabbanne jechuun hanga dandeenye lafaa kan isin yaamani jechuudha. Kanaaf har'aan kana guutuu obboleeyyan keenya biyya keessaa du'aa jiran du'a keenya ta'uu beekuun barbaachisa. Bakka jirutti shamarran keenya, dargaggoonni keenya, haawwan keenya, manguddoonni keenya, hayyoonni keenya akkasumas daa'ima irraa